jecha hayyoota Oromoo. Lubbuun gaafa dhalattee duute du'a soodaa haqarraa hin dabiin Haajji Adams Addoo. Abbaan Haaqayyo Callisee diinni namarratti koraa jaarraa abbaa gadaa. Uummanni Oromoo barachuu qaba lammiin barate immoo mirga isaa gaafata jeneraal Taaddasaa Birruu. Duuti koo du'a gootaati dhiigni kiyya dhiiga dhiiga Bilaash Dhangala'ee miti dhiiga saba kiyya bilisoomsuuf dhangala'eedha koloneel Maammoo Mazammir. Gabrummaa dandeenyu iddaan buqqifna dadhabnu ilmaan itti guddifna jeneraal Waaqoo Guutuu. Gabrummaa mannaa du'a wayyaa kanaaf fincillee daggala gallee artiisti Usmaayyoo Musaa. Gabrummaa irraa duuti bilisummaadha jaalelee Moqilxuu. Jeedalatee Oggaa dhibba jiraachuurra leenca ta'e yaadee du'uunaaf wayyaa jeneraal Huseen Bunee. Namni seenaa isaan beekne bishaan gabatee irraati gara argeetti jallata artiisti Eebbisaa Addunyaa. Lafti keenya lafee keenya hin buqqaanu obbo Baqqalaa Garbaa. Qabsoon Oromoo kan guddate dhiiga ilmaan Oromootiin malee gumaata alagaatiin miti alagaan funyaan dhaabeef qabsoon Oromoo hin qucaru xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohaammed. Dimokiraasiin Itoophiyaa tarkaanfii tokko fulduratti lama immoo gara duubaatti deemti Dr. Mararaa Guddinaa. Qawwee qofa kan bilisan baasu artiist Ilfinash Qannoo. Finfinneen uumamaan qabeenya Oromiyaa yoo taatu mootummaan federaalaa garuu keessummaadha. Aadaa afaan keessummeessitu kabajee jiraachuutu irraa eegama. Jiraattonni Finfinnee immoo rakkoo eenyummaa isaan ibsu waan qabaniif akka mirgi isaan eegamuu fi danda'utti kan bultu ta'a Dr. Tsaggaayee Araarsaa. Abjuun koo ijoollee Oromoo maatii hunda keessa jiraniif mana hundatti argamaniif kitaaba afaan Oromoo isaanitti barachuu danda'an uumuudha toltu tufa. Gooftaan keenya uummata keenya Dr. Lammaa Magarsaa. Wanti bara baraan barataa biyya koorasaa isaan fixaniif akka lammiin koo barate beekumsaan garbummaa jalaan baanee fi artiistii Kadir Martuu. Ani Oromoof qaaliidha artiistii Haacaaluu Hundeessaa.